ministeri mumia Dr. Abiy Ahmed ministeri dimala fi ministeri daldala Republika Malta wali maria chubi eksisan. Biyoni laman daldala fi investimenti fi hariro dame turizimi njuru guddisuf wali galaniru. Itoophiya fandi misooma qonnaa idil-addunyaa deeggarsa maallaqaa doolaara miliyoona 100 fi 6.4 waliif mallatteessan. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa indaastirii oomisha faayinaansiin deeggaruuf fooyya'iinsa garaagaraa taasisaa jiraachuu beeksise. Instituutiin qo'annoo fi qorannoo Oromoo fi Instituutiin baayoteknooloojii naannoo Tigraay akkaataa waliin hojjechuu danda'an irratti waliigaltee mallatteessan.